Dhaabbata Qur'aana. Dhuftee si simanne yaa Ramadaana. Baga dhuftee si simanne yaa Ramadaana. Anaa dhufuu, anaa dhufuu, baga dhuftee ji'a Qur'aana. Guyyoonni kan kee soommana, halkan kee dhaabbata Qur'aana. Nama si keessa milkaa'u nu haa godhuu Rabbiin olaanaan. Anaa dhufuu, baga dhuftee si simanne yaa Ramadaana. Ila nyaatallee nyaataa jira, nabi narra dhaabe. Cinqamtee baraa irra. Kana jettee nabii keenya alayhi salaatu wassalaam. Ila bira ila qixxaallee biddee qixxaa mucaa harkatti qabatu. Ila kinoo ila guddatee jira nabi hoo. Ammaan booda ammoo harma kiyya wanni hodhu hin jiru, narra dhaabi, anuma narra dhaabi, anan badii dalagee nabi hoo. Ee wallaahi akka jettee imra'a gaamidiyya. Riwaayatu jira, riwaayaa hadiisaa keessatti. Ee nabi hoo, kinoo qixxaa qabatee jira, ee wallaahi. Ee wanni harma kiyyatti hajamu hin jiru, amma booda anumarra dhaabi nabi hoo jetteen alayhi salaatu wassalaam. Jira amma namni akkasii. Mee jira namni akkasii, dubartiin akkasii jirti abboo. Guyyaa takka qaxaatee, guyyaa takka dogongortee dalaydee, rabbiin itti ammootiin darbee fedhii shayxaanni ay jira. Homa wasawwasamtee dubartiin aqliin isii xiqqoodha. Sanuu dalaydee atatiin nabiyya nabii keenya bira dhufte alayhi salaatu wassalaam ulfa qabattee. Ulfi kun jaarsa keenya irraa hima, nama biraa irraa arganne, nurra dhaabi nabii hoo jettee ni bara. Jaarsa waamanii nabiin keenya haga gaafa isiin deettutti. Tole sheekh. Eeganaa gaafa isiin deette immoo subhaanallah ayyee. Itti fufi, itti fufi. Ayyee obboleessoo. Fixi, fixi, iyyaan takkumaan qaba, takkaan naafi takkitti itti aanfadheetiin sirraa gaba. Haasa'e, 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 niin dhagaa, niin dhagaa, niin dhagaa, haasa'e, niin dhagaa. Tole sheekha, gaa yeroon san yeroo gartee biyyi takka shari'aadhaan ka bultu, gartee biyya shari'aa qabdu, shari'aadhaan bultu gartee. Amma gaa yeroo ammaan tanaa keessatti haddiin shari'aadhaa, mootummaan shari'aadhaa ta shari'aa sirra dhaabdu hin jirtu. Abba fadhee zinaa godhee, abba fadhee dhiisee, abba fadhee qullaa deemee, abba fadhee sattaratee fadhiisaati. Waan biyya Maal tayaadha? Maal tayaadha? Maal tayaadha? Amma namni akkasi badii san godhaa jiru akkam tahaadha sheekha? Akkami, maaltu irra jira? Tawbaan isaanii qeebalamte? Jawaaba bareeda, deebii bareeda sii deebise, caqasi. Deebii bareeda sii deebisaa, caqasi. Wa Maa'iz maarreef jennu sun nabii keenya bira dhufee alayhi salaatu wassalaam, duune, zinaa dalayne, nurra dhaabi jennaan, fatanaha anu, irraa garagale rasuulli rabbi arba amarraat, gizee afur irraa garagale. Eegana waamee, hin dhungatte abboo intalan baa? Lakki, hin dhunganne nabi hoo. Silan kuntuutte, hin kuntuunne nabi hoo. Akkanaan haddiin namarra hin dhaabamu bari, namni hin ajjeefamu. Nabiin keenna nama aanaa isaa waamee, ollaa isaa, sii namtichi kun maraattuma hoo fayyaa qaba jedhanii gaafa. Laa, fayyaa qabaa nabi hoo, fayyaa qaba. Junuunni wayii ittiin jirtu? Een jirtu. Eega nagaa qabaate, eegan dhugin, eega ammaan dhungatiin, eegan qunxuutiin illee fuudhaa deemaa jeen cafaqa. Wayita fuudhanii deeman maa'izii kana lubbuudhaan hiiree itti jabaattee jennaan harkaa fiigee jedhan. Harkaa fiigee lafee wayiitiin tokko dhahee gabbuuse jedhan. Zinaan haqa rabbiiti. Gaaf tokko rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam Abii Zarri, hadiisa Abii Zarrii keessatti, wa in zanaa wa in sariqa, namtichi ammootiniin kulliin nama ammoo rabbitti hin sharrakinii, rabbitti amanee laa ilaaha illallah jedhee jannata hin seen, wa in zanaa wa in sariqa, yoo hatellee, yoo ammoo zinaa dalagellee, yoo hatellee, yoo zinaa dalagellee moo nabi hoo jee nabi Zar, yoo hatellee, yoo zinaa dalagellee, yoo hatellee, yoo zinaa dalage moo nabi hoo jee gaafate marraa sadi Abii Zar. Ee, yoo hatellee, yoo zinaa dalagellee, wa in ragima, yoo anfu Abii Zarriin jedhanii rasuulli rabbi funyaan Abii Zarrii konfitti maxxanuu waliin. Abii Zarri hadiisa kana wayta odeessu akkana odeesse: ee, yoo zinaa dalagee, yoo hatellee, funyaan Abii Zarrii konfitti maxxanuu waliin jedhee odeessa Abii Zarruu mataan isaa hadiisa kana. Maa'iziin sunin cafaqan. Warri ulamaa'ii deebi'anii, zinaan haqa rabbiiti, in taaba taaballaahu alayhi, yoo toobate rabbiin toobaa irra deebi'a. Maaliif ammoo uf cafaqee, maaliif rasuula rabbii bira fidee addiina irra dhaabaa jedhe jennaan, sahaabaan akka keennaa miti. Sahaabaan akka keennaa miti, toobaan ihtimaala qabdi. Waa lama qabdi toobaan. Yookaa sirraa qeebalama, yookaa sirraa hin qeebalamu, rabbitu beeka. Ati hin beeytu, wanni ati toobattuu maali? Yaa rabbi narraa qeebali jechu. Yookaa sirraa qeebala, rabbiin sirraa fuudha, yookaa sirraa hin fuudhu. Sahaabaan ammoo waan ihtimaala qaba kanan barbaaddu. Lubbuu ufii kennuu wayii ihtimaala qabaare, rabbiif jecha kenne. Homaa kun ihtimaala hin qabu. Saniif ammoo lubbuu ufii kenne, ay deebi'ee osoo toobatee hin danda'a jedhan. Yoo ammoo tiniin zinaan ati dalayde sun akka reef siin jedhe haala lamaan ragaa afuriin namni ragaa afur sirratti rage. Yoo ammoo tiniin imaama bira gahe sanuu imaama bira yoo gahe hin deeffamu. Imaama bira osoo hin gahin ufii toobachuu dandeetta. Imaama biyyaa dowlaa biyyaa gaafa san rasuula bulchaa rasuula rabbii bira maa'iz ufii hime malee osoo rasuulatti himuu baatee ay deebi'ee toobatee toobaa isaa rabbi irraa qeebala. Garuu toobaan yookaa irraa qeebalama yookaa irraa hin qeebalamu. Saniif maa'iz itti dhaqee waan ihtimaala qabu hin barbaaddu sahaabonni narra dhaabi je'een rasuulaan. Atis fakkeennaaf dowlaan islaamummaa osoo ka bultu taate osoo achi dhayxee uf himte haddiin hin deeffamu. Imaamatti yoo gahe hin deeffamu. Imaamatti osoo hin gahin ay deebitee toobachuu dandeetta. Imaama bira osoo hin gahin oduun tee takka imaama bira gahuun maali ragaan nama afurii si argu takka ati ufii uf himu yoo kana hin ta'in ay deebitee toobachuu dandeetta. Wanni maa'iz toobaa dideef ihtimaala hin barbaaddu jarri yookaan irraa qeebalama warra qeebalamu saniif rasuula rabbii bira dhaqi. Haqa rabbiitii rabbi sii dhiisa ay deebitee toobaa sharxii sadii qabu. Nadaamayuu, irraa buqqa'uu, lamuu itti hin deebi'e jettee garaa murattoo yoo muratte Rabbiin sirraa qeebala haqa Rabbiiti zinaan. Yoo imaama bira of geessite immoo ufii keetii hin deeffamtu. Ka ufii imaama bira of geessite iyyuu ay deebi'i ammallee ka ufii uf himte iyyuu an zinaa dalage yoo jetteen eegarii lubbuu kee kijibsiisuu dandeetta lakki an hin kijibe hin dalayne jechuu dandeetta. Garuu ragaa nama afurii yoo ka sirra ragee imaama bira ga'u taate deeffamuu hin danda'u. Osoo kijibdeellee deeffamuu hin danda'u sunuu. Mataa keetii uf himtee an zinaa dalage jettee eeganaa irraa deebi'uu dandeetta lakki lubbuu kiyya kijibsiisuu dandeetta sanumaa. Garuu ragaa nama afurii kijibsiisuu hin dandeettu. Amma sii deebi'ee. Khayran wa jazaa umrii dheertuu arkadhu sheekh darankuu darajaa tee siif haa ida'u fayyaa ta'i. Aamiin. Hada. Wabillahi tawfiq fixadheen. Galatoomi. Yasin. Haa kitaaballee yoo qara'an baraa jaran. Kitaaba yoo qara'an ziqayii kiyya akkanatti martee martee hadiisa keessaa ol fuuta malee hadiisa ka goobba jiruu fi ka Addis Ababaa jiru jira, ka Roobee jiruu fi ka Shaashamannee jiru jira. Namni gariin kama Roobee kanaan waa hima. Ka Shaashamannee jiru jira garraa Sunana keessa, Bukaarii keessa jira, Muslimiin keessa jira, Tirmiizii keessa jira, Nasa'ii keessa jira, Abii Daawudiin keessa jira, Muwaxxa'iin keessa jira. Kanniin laaluu qabda, fattashuu qabda. Kama asii himuu hin danda'u matnii afran keessaa. Matnii afran keessaa himuu hin dandeettu tafshiishni garraa jira waliif fattashuu hadiisa fiddee. Waan asii yoo himte waan achii hoo namas si qaba namni sin dhiisu. Waan garraa jiru namni sin dhiisu. Hadiisni ka wal dhabu jira. Ka ammoo asitti xiqqaatee dhufee dheerinnaan sunana keessa dhufu jira. Kana maraa walitti oofuun barbaachisaadha. Baarakallahu. Akkati jazakallahu ilman sheekha Roobee. Gaafii qaba sheekh. Jazakallahu ilman. Akkati Abdishakur ogu takka nambara kee keessaa naa barreessi waa inni bira jira. Bakka takka. Dhaga'ee jiraanillee. Dhaga'ee jiraanillee. Akkas. Faamii bira ajjeesi. Achumatti faamii bira ajjeesi. Ani bara ijoollee wanniiti. Ciwweedha bara. Wama marattu. Fattaanyani. Fattaanyani. Bakka ragaa afuran sanitti gaafii qaba sheeka. Bakka ragaa afuranii san gartee. Na'amee gaafadhu. Maaliif beektanii dargaggeessa ta'ee ana na gaafachuu hin dandeettanam. Garuu ilmiin rabbi naa kenne rabbi naa haa dabalu jedha. Mee haa dabaluuf jedha. Kenne haa dabaluuf. Garuu na gaafachuu hin dandeettan. An shabaaba. Ilmiin na kabajjan malee shabaaba. Isin waliin gammachuu barbaadan. Isin waliin. Namni gariin kanuma laalee nama arrabsu. Ol si haa fuudhu. Amiin amiin. Sheekha Roobee muftii ganaa muftii taatee bara Addis Ababaan makka si fakkaatu teessu. Amiin amiin amiin. Ayyee ragaa nama afurii dafime. Na raqqabi na raqqabadhu. Ragaa nama afuranii san afaanumaan yoo dhufanii dubbatanii ragaa bahan ja'ama moo takkaa'uu qabatamaa wajjin waan qabatama ta'e tokko qabatanii yoo dhufan ragaan isaanii ragga'a. Manaazirii baafadhamoo godhadhu. Ragaa nama afuriitu barbaachisa. Ragaan nama lamaa ka barbaachisu jira. Ragaan nama sadii ka barbaachisu jira. Ragaan nama takkaa ka barbaachisu jira. Qabadhaa. Ragaa nama afurii malee kan taane jira. Ragaa nama sadii malee kan taane jira. Ragaa nama lamaa malee kan taane jira. Ragaa nama tokkoo malee kan taane jira. Ragaa nama afurii malee kan taane kami? Namticha zinaa dalage ebalu yoo jette ragaa nama afurii malee hin ta'u. Sadi hin ta'u. Afran sunuu haga akkana keessatti arganitti. Isaa farjii keessa kaa'u akkanatti arganitti. Isaa wal bira rafanii miti. Isaa wal bira rafanii miti. Isaa ammootiin isii ammootiin akkanatti qaama saalaa keessa akkanatti wal keessa jiran. Akka kinoo amma hushaa moo maal jettan san? Hushaa maal jettan akkanuma laaltaniini? Akkasitti akkanatti argu. Gaaf tokko hadiisa kana keessatti Saad ibn Ubaada namni wayii itti dhufee Rasuula Rabbi alayhi salaatu wassalaam, abboo jaartii teenna irratti namni yoo bu'e akkam goonaa, yoo irraa callifnellee dubbiin dubbii hamaa, waan kana akkam goona jennaan, albayyinaa jedhee Rasuulli Rabbi, ragaa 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 jedhan, yookaan yoo ragaan hin jiraatiin haddii kijibaa, haddiin kijibaa nama ammootiin nama nagayaa darbachuun qasfii 80 garafamta, duuda kee keessa 80 garafamta jedhanii. Sa'ad ibn Ubaadaa, ahaa, ragaa nama afuriitidha, haa inni fixatu jee. Akkasuma dhaabadha, haa inni fixatee geeffatu, ragaa nama afurii eessaa arga jee. Wallaahi ani inni sun ajjeesa jee. Sa'ad ibn Ubaadaati bar. Wallaahi ani hin ajjeesu jee, haga ammoo ragaa nama afurii koottaa koottaa jee, waa inni fixatee ajaa isaa batate itti dhiisaan jaartiiti, wallaahi hin ajjeesa jeen. Inni akka jechuun hin ajjeesa jechuun haasawa Rasuulaa deebisuu miti, jegna jegnummaa mul'isuudha, akka jaartii isaatti namni hin kalooyneef. Sahaabaan hattan sodaa Sa'ad ibn Ubaadaa irraa jaartii inni gadhiise namni biraan fuudhu yaadu. Rasuulli Rabbi achirran maal jedhan? Jegnummaa isaa ilaalanii hinaaffaa, wallaahi jedhe Rasuulli Rabbi, laaltanii amma hinaaffaa inni hinaafu, hinaaffaa Sa'ad ibn Ubaadaa, wallaahi ani Sa'ad ibn Ubaadaa caala hinaafa. Sa'ad ibn Ubaadaa hin hinaafa, ani Sa'adiin caala hinaafa, Rabbi ammoo ana caala hinaafa jedhe Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Akkana jedhe Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Kanaaf ragaa nama afurii haga agara argitutti malee, hanga agara keessa argitu malee ittiin ta'u. Yookaan ufiidhaan zinaa dalage jettee ufimu, akka reefu imra'a gaamidiyya akka maayiz an zinaa dalage jedhee ufimu. Yoo kanan ta'in hattan video calliin hin ta'u, viidiyoo kaasuun hin jiru. Ragaa nama afurii akkana dhaabbata. Ragaa nama afurii ka barbaachisu jira zinaa takka. Ragaan nama sadii yoo dhiiga namaa jiisu nama sadii malee, yoo dhiiga namaa jiisite nama sadii. Ragaan nama lamaa hoo duniyaa nama jalaa fudhatu. Ragaan nama tokkoo hoosisa. Hoosisa haati takka yoo si hoosifte, gaafa kaan uqbaan eessarraa dhufe? Makkarraa Madiinaa dhufe. Intalli wayii itti dhuftee, ambar isin lamaatu hoosise jetteen. Jaarsaaf jaartii bar jarri wal fuudhanii ilma walirra horanii, ambar isin lamaanuu daa'imummaa keessa isin hoosise jennaan, dubbiin dibdee mas'alaa takkittiif Makka Dhaabbata Quraana. Dhuftee si simanne yaa Ramadaana. Baga dhuftee si simanne yaa Ramadaana. Anaa dhufuu, anaa dhufuu, baga dhuftee ji'a Quraana. Guyyoonni kan kee soomana, halkan kee dhaabbata Quraana. Nama si keessa milkaa'u nu haa godhu Rabbiin olaanaan. Anaa dhufuu, baga dhuftee si simanne yaa Ramadaana.